Harka fuunee ashamaa dhaggeeffattoota keenya. Chaanaliin keessan kokkobtuu barnoota afaan Oromoo siinii qopheessinee jira. Mata dureen keenya har'aa waa'ee jechoota haala salphaatiin dubbisuu kutaa lammaffaa kan ilaallu ta'a. Nu waliin turaa, hordoffaa, subscribe, share, like gochuu hin dagatiina. Namoonni bakkuma jirtan teessanii barnoota afaan Oromoo, barnoota afaan Ingilizii, barnoota afaan Amaariffaa fi herreega dabalatee kanneen biroos barachuu warra fedhii qabdan bilbila keenya YouTube irra jirutiin nuuf bilbiluu dandeessu. Karaa immoo karaa WhatsAppii, karaa Telegiraamii, karaa bootinii nuuf bilbiluu dandeessu. Kan si wajjin turu ani barsiisaa beenyaati waan dhaggeeffataniif hedduu galatoomaa. Jechoota haala salphootiin dubbisuu. Tole gara laafeessa. Tole asirratti maanni hiikoo isaa wajjin kan ilaallu tole. Gara laafeessa. Garaa laafeessa nama garaa qabu. Kan immoo nama garaa qabu. Kan immoo nama gara laafeessa kan jedhu nama hamaa hin ta'in. Tole kan immoo nama garaa qabu. Ija jabaa. Gara laafeessa jechuun bifa biraatiin arjaa jechuudha. Arjaa yoo jennee gara laafeessa jechuudha. Tole arjaadha. Ija jabaa nama hin sodaanne. Tole ija jabaa jechuun maal jechuudha? Nama hin sodaanne. Maal jennaani? Ija jabaata jenna. Tole ija jabaa jechuun nama hin sodaanne. Gurra duudaa nama hin dhageenye. Tole kun maanni hiikoo isaa wajjin jira waan ta'eef gurra duudaa gaafa maal jechuudha? Nama hin dhageenye. Gurra duudaa nama hin dhageenye. Tole kun maanni hiikoo isaa wajjin tole hiika isaa wajjin harka qalleeyyii. Harka qalleeyyii jechuun nama waa hin qabne yookaan immoo hiyyeessa. Tole harka qalleeyyii hiyyeessa yookaan immoo hiyyeeyyii kan jennuuni harka qalleeyyii jenna. Tole hiyyeeyyii yookaan immoo nama waa hin qabne jechuudha. Tole salphaatti nama waa hin qabne yoo jenne maal hiyyeeyyii. Tole harka fuudhuu nagaa gaafachuu. Nagaa gaafachuu harka fuudhu gaafa maal ta'a? Nagaa kan immoo nageenya gaafachuu. Harka fuune nagaa gaafanne kan immoo nagaa kan immoo nageenya gaafachuu. Maal jenna? Harka fuudhuu nageenya gaafachuu. Ija buusuu gaafa maal ta'a? Ija buusuu xiyyeeffannoon. Tole ija buusa. Kan immoo ija buusuu gaafa maal ta'a? Xiyyeeffannoon ilaaluu. Kan immoo hordoffii. Tole waan tokko hordoffii taasisuu yookaan immoo xiyyeeffannoo waan tokko ilaaluu jechuudha. Ija buusuu xiyyeeffannoon ilaaluu. Garaa kaachuu. Tole garaa kaachuu. Maani dhukkuba garaa. Tole dhukkuba garaa jenna. Tole dhukkuba garaa kan nama taasisu jechuudha. Garaa kaachuu jechuun maal jechuudha? Dhukkuba garaa. Hedduun keessan hin beektu. Garaa kaachuu dhukkuba garaa. Garaa bal'ina yookaan immoo garaa bal'ata jenna. Tole garaa bal'ina yookaan immoo garaa bal'ata. Garaa bal'ata gaafa maal jechuudha? Obsa qabaachuu. Maal jechuudha? Obsa qabaachuu jechuun nama garaa bal'ate jechuudha. Yennaan ta'eef asirratti garaa bal'ate kan bal'ina yoo jenne garaa bal'ate jechuudha. Tole waan biraa miti. Garaa bal'ate obsa qaba yookaan immoo obsa qabaachuu. Garaa bal'ina jechuun garaa bal'ina tole obsa qabaachuu ibsa. Tole gara laafeessa nama garaa qabu yookaan immoo arjaa jechuudha. Ija jabaa nama hin sodaanne.
gurra duudaa nama hin dhageenye, harka qalleeyyii, hiyyeeyyii, harka fuudhuu, nageenya gaafachuu, ija buusuu, xiyyeeffannoon ilaaluu, garaa kaachuu, dhukkuba garaa bal'ina, obsa qabaachuu. Tolee itti fufnee dhaggeeffadhaa. Tolee itti fufnee jirraa jechoota haala salphaatiin dubbisuu kutaa lammaffaa kan ilaalaa jirrudha. Ija laafessa ni saalfata. Tolee hedduudha. Ija saalfata, ija laafessa ni saalfata. Kan immoo sodaattuu ni sodaata. Ija laafessa. Tolee sodaattuu ni qaana'a, ni sodaata. Hedduu jechuu dandeenya. Ija laafessa. Harka caalmaa irra caalaa. Harka caalmaa gaafa inni wanta irra caalaa wanta irra caalaa qabu tole harka caalmaa jenna tole irra caalaa jechuudha. Harka caalmaa irra caalaa. Afaan dubbii tole asirratti maan afaan dubbii jechuun nama dubbii danda'u. Nama dubbii danda'u jechuudha. Afaan dubbii jechuun nama dubbii danda'u. Maal jennaani? Afaan dubbii jenna. Nama dubbii danda'u. Gaara ol. Tole gaara ol. Kallattii gubbaa. Tole gaara. Kan immoo ol gabinu gaara ol. Kallattii gubbaa jechuudha. Kallattii gubbaa jenna. Gara gadi. Tole gara gadi. Gara gadii. Tole gara gadii namni kallattii jalaa. Kallattii jalaa jechuudha bifa salphaatiin. Gara gadii. Kallattii jalaa. Bitaa mirga. Tole bitaa mirga. Tole kallattii maalitii? Hundaan jechuudha. Bitaa mirga jennaa yeroo baay'ee kallattii hundaan. Kallattii hundaan. Bitaa mirga. Hundee qabeessa. Hundee qabeessa jechuun maal jechuudha? Wanta bu'uura qabu. Hundee qabeessa waan yeroo baay'ee wanta bu'uura qabu. Tole kan immoo wanta gadi fagoo. Tole wanta gadi fagoo ta'e jechuudha. Hundee qabeessa. Wanta bu'uura qabu. Sanyii qulqulluu wanta alatti hin makamne yookaan immoo wanta qulqulluu sanyii qulqulluu jechuun mataa isaatti wanta qulqulluu ta'e jechuudha. Tole wanta qulqulluu yookaan immoo wanta makaa hin qabne. Tole wanta makaa hin qabne yookaan immoo wanta alatti hin makamne. Maal jennaani? Sanyii qulqulluu wanta makaa hin qabne. Bifa salphaatti wanta alatti hin makamne yookaan immoo wanta makaa hin qabne. Tole jechoota haala salphaatiin dubbisuudha. Haala salphaatiin dubbisuu. Tole jechoonni kun tole haa ilaallu ija laafessa. Sodaataa yookaan immoo sodaattuu. Tole jecha amma yeroo baay'ee amma as keessa kan ilaalu maali? Jechaan jira tole ija laafessa sodaattuu ija laafa. Tole ni sodaata namni ija laafa gaafa ni sodaata. Ni qaaneeffata namni ija laafessa sodaattuu sodaataa jechuu dandeenya. Harka caalmaa irra caalaa. Afaan dubbii nama dubbii danda'u jechuudha. Afaan dubbii jechuun nama dubbii danda'u. Gaara ol. Tole gaara ol. Maal jechuudha? Gaara ol jechuun maal jechuudha? Kallattii gubbaa jechuudha. Kallattii gubbaa. Gara gadii. Kallattii jalaa. Gara gadii jenna tole kallattii jalaati. Bitaa mirga. Kallattii hundaan. Bitaarraa gara mirga yommuu jennu maal ta'a? Kallattii hundaan. Bitaa mirga. Hundee qabeessa. Wanta bu'uura qabu jechuudha. Hundee qabeessa. Wanta bu'uura qabu. Sanyii
qulqulluu. Sanyii qulqulluu jechuun wanta alatti yookaan immoo hin makamne yookaan immoo waan qulqulluu ta'e jechuudha. Sanyii qulqulluu jechuun waan makaa hin qabne jechuudha. Bifa biraatti waan makaa hin qabne jechuudha. Jechoota haala salphaatiin dubbisuu kutaa lammaffaa tolee itti fufnee jirraa nu faana turaa hordofaa. Tolee jechoota haala salphaatiin dubbisuu kutaa lammaffaatii itti fufnee jirra. Tolee haala salphaatiin dubbisuu mata dureen isaa maanni dubbisuu barreessuudha. Tolee jechoota haala salphaatiin dubbisuu barreessuu shaakaluu. Tolee abbaa warraa. Abbaa warraa jechuun maal jechuudha? Nama kan immoo nama mana bulchu kan immoo nama mana bulchu kan fuudhe. Abbaa warraa nama mana bulchuudha. Haadha warraa. Haadha warraa jechuun maal jechuudha? Dubartii mana bulchitu jechuudha. Waan biraa miti. Tolee dubartii mana bulchitu haadha warraa jenna. Tolee haadha warraa. Dubartii mana bulchitu. Abbaa warraan immoo maal jechuudha? Nama mana bulchuu jechuudha. Tolee mucaa lafee. Mucaa lafee. Mucaan lafee maanni? Mucaa quuraa yookaan immoo jaallatamaa. Tolee mucaa lafee jechuun maal? Jaallatamaa jechuudha. Gabaabaatti maanni? Mucaa quuraa dhiisanitti jaallatamaa hedduun keessan kana beektu waan ta'eef jaallatamaa yoo ta'anii mucaa lafee. Tolee jaallatamaa jechuudha. Salphaatti mucaa quuraa yookaan immoo jaallatamaa. Qe'ee taraa. Tolee qe'ee taraa. Ollaa walitti dhufeenya qabu. Tolee maal jechuudha? Qe'ee taraa jechuun ollaa walitti dhufeenya qabudha. Qe'ee taraa ollaa walitti dhufeenya qabu. Harka fuudhuu. Harka fuudhuu jechuun maanni? Silas ilaalee ture garuu keessa deebi'ee nageenya gaafachuu. Nagaa gaafachuudha. Waan biraa miti. Ija buusuu. Ija buusuu. Wanta tokko xiyyeeffannoon ilaaluu. Kanas irra deebiin fakkaata garuu wanta tokko xiyyeeffannoon ilaaluu. Kana maal jennaa? Ija buusuu. Wanta tokko xiyyeeffannoon ilaaluudha. Gurra buusuu. Gurra buusuu. Maanni? Oduu dhagahuu. Gurra buusuu jechuun oduu dhagahuudha. Waan biraa miti. Gurra buusuu oduu dhagahuu. Fuula dura. Tole fuula dura. Kallattii duraa yookiin immoo gara fuulduraa. Fuula dura. Tole fuula duraa jechuun maal jechuudha? Kallattii duraa. Asuma akkuma maqaa irratti hubattanii fuula duraa gaafa maal ta'a? Kallattii duraa yookiin immoo gara fuulduraa jechuudha. Gara fuulduraa. Fuula duraa. Irraa deebinuu jechoota haala salphootiin dubbisuudhaa barreessuudhaa kutaa lammaffaa kan laalu ta'a. Tole abbaa warraa. Abbaa warraa nama mana bulchu. Abbaa warraa jechuun nama mana bulchuudha. Haadha warraa. Haati warraa dubartii mana bulchituudha. Haadha warraa jennaa dubartii mana bulchitu. Mucaa lafee. Mucaa lafee jechuun mucaa quuraa yookaan immoo jaallatamaa ta'e jechuudha. Mucaa lafee jaallatamaa salphaatti. Qe'ee taraa maal jechuudha? Yeroo baay'ee qe'ee taraa jechuun ollaa walitti dhufeenya qabu. Ollaa walitti dhufeenya qabu maal jechuudha? Qe'ee taraa jenna tole. Ollaa walitti dhufeenya qabu. Harka fuudhuu. Harka fuudhuun nagaa gaafachuudha. Tole harka fuunee nagaa gaafanne jechuudha. Waan biraa miti. Harka fuudhuun nageenya gaafachuu agarsiisa. Ammoo nageenya gaafachuu. Ija buusuu. Ija buusuu. Fakkeenyaaf waan tokko irratti gaafa ija buusne ija buuse. Maanni waan tokko
xiyyeeffannoon ilaaluu. Tole xiyyeeffannoo irratti kenneemaan ilaaluu. Wanta xiyyeeffannoo barbaadu kan wantoota waan tokko xiyyeeffannoon ilaaluu jechuudha. Ija buusuu. Gurra buusuu. Gurra buusuu. Dhaggeeffachuu kan oduu dhagahuu. Tole oduu dhagahuu gurra buusuu jenna. Fuula duraa. Tole fuula duraa. Tole fuula dura. Duraa sun ta'e fuula dura. Kallattii duraa yookiin immoo gara fuulduraa. Kallattii duraa yookaan gara fuulduraa. Tole kana fakkaataa waan dhaggeeffataniif hedduu galatoomaa. Subscribe, share, like gochuu hin dagatinaa. Deebana.